keessatti gantuu mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo tokko miseensa waraana bilxiqinnaa tokko rasaasaan ajjeesuun dhaga'ame. Jaal Murtii Haqaa dabalata qaba. Godina Lixa Shaggar Aanaa Jalduu ganda Mandoo jedhamu keessatti gaafa adoolessa 14 bara 2026 gantuu mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo tokko miseensa waraana bilxiqinnaa waliin wal dhabdee ka'een walii isaanii irratti dhukaasa banuun wal ajjeesuu fi wal madeessuu maddeen irraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Walitti bu'iinsa kanaanis miseensi raayyaa ittisa Impaarettii tokko battalatti rasaasaan dha'amee du'uun ibsameera. Munni bilxiqinnaa dantaa fi faayidaawwan xixiqqoon sossobee qabsoo karaa nagaa geggeessitu jechuun erga of harkatti galchee booda gariin irratti hidhaa fi ajjeechaa raawwachaa kan jiru yoo ta'u gariin ammoo meeshaa itti hidhee gara miseensa waraana isaatti erga dabalee booda ija shakkii fi ilaalcha biroon yakkuun miidhaa walirratti akka geggeessan taasisaa oola. Jaleewwan bilxiqinnaa shakkii walirraa qabanii walii isaaniif illee kabaja dhabuun rakkoo gidduu isaaniitti uumamu mariin furuu dadhabanii gochoota garjabinaa walirratti fudhachuu cimsaniitti fufanii jiru. Aanaa Heeban Arsii keessatti loltoonni PP namoota nagaa hidhanii hiraarsaa jiraachuun dhaga'ame. Guutuu gabaasichaaf Jaal Amartii Oromoo. Ilmaan Oromoo iraarsuun kan isaan gammachiisu loltoonni bilxiginnaa namoota nagaa hidhanii iraarsuu jabeessanii itti fufan. Godina Arsii Lixaa Aanaa Heeban Arsii ganda qonnaan bulaa Argadaa Shaliidoo jedhamu keessaa adoolessa 10/2026 abbootii maatii ukkaamsuun waajjira poolisii aanichaa keessatti hidhanii dararaa jiraachuu jiraattonni arraa biyyoolessa Oromiyaaf ifoomsan. Namoota hidhamanii iraarfamaa jiran keessaa kanneen maqaan nu ga'e Bariisaa Amaan, Abdii Mi'eessoo, Tibbeessoo Wootichaa, Kadir Tufaa, Qabsoo Amadoo fi Diittaa Abdallaa kanneen jedhaman ta'uu jiraattonni dabaluun eeraniiru. Akka jiraattonni jedhanitti namoota kanneen keessaa addatti nama maqaan isaa Bariisaa Amaan jedhamu harkaa fi miila isaa sibiilaan hidhanii dararaa jiraachuu dubbatu. Aanaa Mana Sibuu keessatti loltoonni bilxiqinnaa dargaggoota ukkaamsuu irratti wal dhabuun himame. Gabaasa qindaa'eef Jaal Yaadannoo Oromiyaa. Godina Lixa Wallaggaa Aanaa Mana Sibuu keessatti loltoonni maafiyaa bilxiginnaa dargaggoota ukkaamsuu irratti wal dhabuu maddeen itti dhiyeenyaan beekan arraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Magaalaa Beengu'aa irraa adoolessa 13/2026 milishoonni sirnichaa qaama isaanii ol jiru gammachiisuuf dargaggoota humnaan ukkaamsanii konkolaataa 2 guutuu gara magaalaa Mandiitti osoo geessanii miseensonni raayyaa ittisa Impaayeratti karaatti haxxee hidhanii eeguun dargaggoota humnaan qabaman konkolaataa irraa akka harcaasan ifoomeera. Milishoonni gara jabeeyyiin magaalichaa dhiiga qulqulluu akka dhibaayyuutti dhangalaasuu amaleeffatan kunneen kaabinootatu nu ajaja jechuun waakkatanis loltoonni raayyaa ittisa Impaayeratti dargaggoota hidhata waraana bilisummaa Oromoo qaban fiddan jechuun harkatti fashaleessuu hordofee wal dhabdee hamaan gidduu isaaniitti uumamuun barameera. Aanicha keessatti milishoonni sirnichaa fi miseensonni raayyaa ittisa Impaayeratti kanaan dura saaloo bubbule walirraa qabaachuun walii isaanii ajjeesaa kan turan yoo ta'u wayita ammaa kanas wal dhabdeen isaanii daran cimaa ta'ee jiraachuu maddeen dabaluun ibsaniiru. Aanaa Amuruu keessatti jaleewwan PP maqaa leenjii milishaa jedhuun hawaasa nagaa irratti dararaa raawwachaa jiraachuun himame. Jaalutubaa Qabsoo dabalata qaba. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Amuruu ganda warra beeraa keessatti adoolessa 14 bara 2026 ergamtoonni bilxiginnaa abbaa warraa keessantu leenjii milishaa deemuu didanii nu miliqan jechuun haadholii hedduu jumlaan ukkaamsanii mooraa waraana gandichaa keessatti hidhanii dararaa jiraachuu jiraattonni gandichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Jiraattonni Oromiyaa Naashinaal Miidiyaaf akka himanitti murni maafiyaa PP haadholii umuriin isaanii hidhaaf illee hin eeyyamne kanneen ganna 50 olii fi haadholii daa'imman xixiqqoo harma haadhaan jiraatan kan guddisaa jiran ta'uu himanii badii tokko malee sababa Oromummaa isaaniif qofa yakkuun abbaa warraa keessantu leenjii milishaa deemuu dide jechuun humna waraanaan ukkaamsanii hidhaatti akka darbatan himameera. Murni nama nyaataan bilxiginnaa hawaasa Oromoo aanicha keessa jiran yeroo garaagaraatti dararaa daangaa hin qabne irratti raawwachuun maatii fi qabeenya isaanii irraa buqqisuun cinatti hidhaa irraa kaasee hanga ajjeechaatti dhiittaa mirga namoomaa madaala hin qabne ilmaan Oromoo irratti raawwachaa jiraachuun beekameera. Humnoonni Ameerikaa guutuu Iraan irratti haleellaa dachaa banuun wal dhabdee waraanaa bal'achaa dhufe gadi fageessaa akka jiru ibsame. Bal'ina isaaf Jaal Irbuu Dhugaa. Ajajni giddugaleessaa Ameerikaa yookaan Seentiikaam haleellaa yeroo dhiyoo Iraan irratti raawwate xumuruu isaa beeksise.
humnoonni Ameerikaa haleellaa galgala kaleessa Iraan irratti raawwatame adoolessa 15 sa'aatii 9 PM irratti xumuran jechuun Seentikaam waltajjii miidiyaa hawaasaa Ameerikaa X irratti ibseera. Humnoonni Ameerikaa wiirtuuwwan ajaja Iraan iddoowwan ittisa qilleensaa dandeettii misaayilaa fi diroonii fi dhaabbilee hordofii qarqara galaanaa rukutanii dandeettii Iraan dooniiwwan daldalaa qaxxaamuraa galaana Hormuz keessa darban hojjettoota qulqulluu doorsisuuf qabdu daran gadi buusuuf raawwachuu ibsan. Itti dabaluudhaanis Seentikaam Bandar Abbaas dabalatee bakka hedduutti bakka galma isaa rukutuuf meeshaa waraanaa sirrii ta'etti fayyadameera jedheera. Haleellaan yeroo dhiyootti raawwatame kun uggura humna galaanaa Ameerikaan buufata doonii Iraan irra deebitee kaa'u ishee hordofee yoo ta'u, Tehiraan ammoo Ameerikaa waliin wal waraanaa jiraachuu irratti bobba'aa jira jechuun alergii anniisaa naannoo dabalataa akka cuftu doorsifteetti. Koreen eegdota warraaqsaa Islaamaa Iraan yookaan IRGC kamisa ganama akka jedhetti misaayilonnii fi dirooniin qabeenya waraanaa Ameerikaa buufata xiyyaaraa Alii Al-Saaleem Kuweetitti argamutti rukutaniiru. Ibsa miidiyaaleen mootummaa Iraan baaseen IRGC'n haleellaan kun sirna raadaraa akeekkachiisa dursaa Siiraamii fi bakka walga'ii loltoota Ameerikaa irratti kan xiyyeeffate ta'uu ibsuun yeroo hojii naasaartuu isaa dambalii 8ffaa ta'uu hime. Ibsichi haleellaan kun kan raawwatame haleellaa Ameerikaan halkan tokkotti magaalota kibba Iraanii fi naannoo qarqara galaanaa irratti raawwatteef deebii kennuudhaan ta'uu ibseera. IRGC'n Waashingitan dachee Kuweet fayyadamuun Iraan irratti haleellaa banuu ishee himatee lammiileen Kuweet humnoota Ameerikaa biyya isaanii keessaa akka ari'an gaafateera. Oboon zoonii kibba bahaa Oromiyaa aanaa Qoree keessatti diina aleeluu beeksise. fi gaachanni saba cunqurfamaa Oromoo Oboon zoonii kibba bahaa Oromiyaa guyyaa kaleessa adoolessa 15 2026 godina Arsii Lixaa aanaa Qoree ganda bataa Waanxaashaa bakka addaa Qumbii jedhamu keessatti loltoota murna gabroonfataa PP irratti fudhateen injifannoo galmeessuu beeksise. Haleellaan rifaasisaa diina irratti fudhate kanaan battalatti 3 akka deebuun dandeenyetti ol erguun 7 madoo ulfaataa damdammiin qabneen adabuun kan irraa haftee ari'uun of duuba deebisee jira. Tarkaanfii loltuun bilisummaa Oromoo Oboon tiksoota impaaraa irratti fudhatu daran jabaatee itti fufa. Injifannoon uummata Oromoo. Oboon zoonii Arsadee magaalaa Adaamaa keessatti waraana PP adabe. Irree fi gaachanni uummata Oromoo Oboon tarkaanfii ilaalessaa waraana faashistii PP irratti fudhachuu ittuma fufuun guyyaa kaleessaa adoolessa 16 2026 lafa galgalaa toora sa'a lamaa irratti Oboon zoonii Arsadee godina Baashaggar magaalaa Adaamaa ganda Duwwaa 3 bakka buufata baaburaatti diina bobbaatee jirtu irratti tarkaanfii ilaalessaa fudhateen humna diinaa du'aa fi madoon adabee jira. Tarkaanfii kanaanis humna waraana PP irraa 3 battalatti ajjeesuun 6 olammoo madeessuudhaan injifannoo cululuqaa galmeessee jira. Tarkaanfii gootichi abdii saba cunqurfamaa Oromoo ergamtoota murna gabroonfataa irratti fudhatu daran jabaatee itti fufaa. Injifannoon uummata Oromoof.